meewaasin waamsisika. Tole ka abbaa kee meewaasin waama. Daadhii waammadhe. Fudhattee daadhii? Fudhadhe. Warri jigii isiniif ta'e? Nuuf ta'e. Egaa seera tumanna. Daabboo yoo abbate nyaattee fitta? Seera. Barsoo yoo qannate dhugdee fitta? Seera. Dhaabii yoo gaarmateetti gaafatamta? Seera. Yaa amile amtu sarara abe yakuba baran. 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 Yaa amile asinga dalaya. Yaa amile soda enyugalla. Yaa amile asinga dibuna. Hamba debuna, amile amtu sarara abe yakuba barana. Amile amtu sarara abe yakuba barana. Rati cena, Ayaniyo kanuduke, arsade markatete, ayaniyo kanuduke, waka ume tirefana, ayaniyo kanuduke, kagagara ufasi, ayaniyo. Nasun jirate duyarra mana kana fakkatu gabaa guddaa ni jaarrate guyyaarree irraa dubachuu dhaga'eetu. Kanaaf uummanni gabaa guddaa baga gammaddanii baga gammannee siniin jechuun barbaada. Egaa haala qabatamaa aanaa keenyaatiin gandoota baay'ee keessatti laftiin jiru karaa jedhuudhaan sodaa guddaadha kan ture. Sodaa kana fakkeenya gabaa guddaa godhannee ganda lafa hin qabne jedhu lafti akka inni jirutti agarsiifnee ganda 27 keessatti waajjira aanaa kan caalu aanaan iyyuu amma ergisaadhaa fi iddoo kana gaggaafataa jiru jechuudha. Aanaan mattuulleen gaafatadhee yaadu aanaan biraa waajjira aanaa ta'a kan jedhuun kan bii gabaa guddaa sun abdii guddaadhaan kan eegamaa ture. Har'a ijaarsi isaa xumuramee guyyaa irraa akkaataa kanaan eebba isaa irratti keessummoonni gurguddoon argamanii waajjira ganda gabaa guddaa eebbisuu irratti kan argamu. Egaa akka aanaa keenyaatti kan gabaa guddaa kana adda isa godhu hirmaannaa uummata ganda kanaatii fi abbootii qabeenyaa ganda kana keessa jiranuun gandi kun ijaaramee xumurame. Kun waan fakkeenyummaa gaarii qabu muuxannoo hojii gara isaaniitiif nuu ta'uudha jechuudha. Kun hawaasa kan keenya fi isaatiif hin miidhamin abbaa qabeenyaa ganda isaa keessa jiru hirmaachisuudhaan uummanni keenyas waan qabu itti dabaluudhaan mana kana fakkaatu birrii miliyoona 2 kan siquun ijaaramee xumuramee jira jechuudha. Akkuma kana gandoota baadiyyaa qabnu keessatti immoo aanaan qorqorroo bismaara dhiyeessuudhaan uummanni immoo ofii isaatii hirmaachuudhaan mana kana fakkaatu ganda baadiyyaa 27 qabna. 27 keessatti manni kun ijaaramee xumuramuu irra kan inni jiru. Kanaaf jijjiiramni kun baay'ee bu'a qabeessa ta'uu isaa kan agarsiisu magaalaa Haramee gandoota baadiyyaa qabnu keessatti hundeessinannee guyyaa simannaa waadaa galle. Haramee kanaaf immoo daandii kan saaqu waajjirri kana fakkaatu tajaajila itti quufinsa qabu hawaasi keenya kan irraa argatu akkaataa kana ijaaramuu danda'ee jira. Kanaaf irra deebi'ee baga gammaddanii baga gammanne isinii jedha. Kanatti aansuudhaan ergaa kanuu dabarsanuuf kabajamoo jaallatamoo bulchaa godina Lubbaator obbo Ndaalkaachoo Tafarii gara kanatti simannaa waadhaa akkanaa simattanu irra deebi'ee isin gaafadhaa isaaniin gara kanatti naa simadhaa.
Sikai. Akkam jirtu. Assalamu alaikum. Wassalam. Commissioner Shafi Hussein, Commissioner Anawala Sirreessaa naannoo keenya. Obbo Moosisaa Lammeessaa itti gaafatamaa waajjira paartii godina Lubbaaboor. Akkasumas bulchiisa aanaa Mattuu Obbo Garramuu teessee gadi bu'ee tajaajila kennuu jalqabee ture. Aanoleen godina keenyaa hundi isaanii yeroo ijaarsa jalqaban ijaarsa gandaatiin aanaa Mattuu booddeetti hafee ture. Garuu booddeetti hafus waan gaarii hojjetanii asiin gahan waan ta'eef qaamolee ijaarsa manaa kana keessatti hirmaannaa guddaa godhan maallaqaan, humnaan, beekumsaan yeroo isaanii hunda aarsaa godhanii mana sadarkaa isaa eeggate uummata ganda gabaa guddaa kan madaaluu danda'u kan ijaaran hundaaf maqaa kootiin maqaa bulchiisa godina Lubaabooriin irra deebi'ee galateeffachuu barbaada. Naannoo irraa deeggarsaaf hordoffiidhaaf kanas bobba'anii jiran Komishinar Shaafii, Obbo Diriirsaa Waaqumaa, Obbo Gammachuu Baqqalaa jarreen kun immoo itti dhiyeenyaa waajjira kanallee hordofaa turanii hordofuu qofa miti. Kompiitara tokko waajjira kanaaf kennanii jiru akka kennanii nutti himaniiru nammoo faana bu'uun akka isaan fidan goona waan ta'eef isa kanaafis gandi kun baga gammaddan jechuu barbaada. Kana jedhee uummanni gabaa guddaa akka sila bulchaan kaase burtukaanii bilchaate jedhee kaase hin bilchaanne ammaaf sadarkaa burtukaanii hin geenye gabaan guddaa ganaadha. Sababii isaa ganda waan hunda qabu garuu immoo hiyyeessa. Ganda waan hunda danda'u garuu immoo dadhabaadha. Hiyyummaan ganda kana keessa jiru hiyyummaa hamaadha. Qabeenyi ganda kana keessa jirus qabeenya guddaadha. Hanga kun lamman wal argee walitti araaramee tokkoon qonnaan bulaan gabaa guddaa keessa jiru qabeenya horatee investimentiitti ce'utti burtukaanii ta'eera jechuu hin dandeenyu. Burtukaanii kan ta'uu danda'u ganda kan ijaaraa jirruuf kaayyoon isaanii guddaan hiyyummaa kana diiguudha waan ta'eef nageenya waaraa fiduudha waan ta'eef misooma saffisiisuudha waan ta'eef hamma kun milkaa'inni bareedinni qe'ee kanatti argaa jirru immoo tokkoon mana keenya hanga ga'utti hojii guddaa nu gaafata jechuudha. Kanaaf mana bareedaa ijaarree mana bareedaa kana qofti gahaa miti. Tajaajilli as keessatti kennamu loogii irraa bilisa. Nageenya waaraa kan fidu, dinagdee kan fidu, oomishaaf oomishtummaa kan dabalu, qonnaan bulaa dorgomaa kan godhu, qabeenya qabnu ilaallee addaan baafnee irratti hojjennee kan badhaadhuu dandeenyu ta'utu irra jiraata. Kanaaf gandi kun fakkii badhaadhinaa ta'uu qaba. Fakkii badhaadhinaa ta'uudhaaf immoo loon horsiisuu qabna, aannan oomishuu qabna, damma oomishuu qabna, lafa qabnu hunda dagoognee itti fayyadamuu qabna. Yoo kana goone fakkii badhaadhinaa ta'a malee gabaan guddaa fakkii badhaadhinaa tennee waraqata irratti waan barreessineef miti. Hojiin tokkoon keenya hojjennutu baay'ee murteessaadha. Misooma shaayii irratti bal'inaan hirmaachuu qabna. Gandi madee dhaabaa jira. Gabaan guddaa taa'ee ilaalaa jira. Kun sirraa'utu irra jiraata. Kamiseenis, coggiinis, gabaan guddaas, madeenis wal gargaalee, wal utubee, waliin guddata, waliin hojjeta malee gandi tokko kan hojjetu gandi biraa kan ta'u ta'uu irra jiraatu jechuudha. Gandi kun walitti dhufnee kilaastera gurguddaa damma irratti, kilaastera gurguddaa avukaadoo irratti, muuzii irratti, horsiisa beelladaa irratti, ijaarsa bu'uura boruu irratti, ijoollee barsiifachuu irratti xiyyeeffannaa olaanaadhaan hojjennee dafnee badhaadhinatti ce'uu qabna. Fakkii badhaadhinaa gammuu jennu kanatti hojjetamee fakkii badhaadhinaa akka nu taasisu jechuudha. Kanaaf halkanii guyyaa hojjennu jijjiirama fiduuf hojjennu rakkoo nuyi qabnu rakkoo aadaa hojii keenya jijjiiruu dadhabuuti. Harki keenya dafquu qaba, xuraa'uu qaba. Qabeenya naannoo keenya jiru hiyyeessa taanee utuu jirru asii immoo qabeenya qabaannee utuu jirru kana gara saantimaatti gara maallaqaatti jijjiiruudhaaf qonneeffannee akaanuu ijaarama keenya cimsinu jechuun barbaada. Kan akka ergamaatti kana kaasee ergaa gabaabaa kabajamoo Komishinar Shaafiin as dhufanii sirrii dabarsanii asii immoo edda isaan dabarsanii booddee nu of kolchitanii gara sagantaa biraatti akka deemnu si gaafadhaa ulfaadhaa. Akkam jirtu? Salaamu alaikum. Nagaadha miti? Dadhabdanii?
kabajamoo jaallatamoo bondarkaachoo tafarii bulchaa bulchiinsa godina Iluu kabajamoo Butishaalee Jarsoo kantiibaa bulchiinsa magaalaa Mattuu kabajamtoota koreewwan qindeessituu godina Iluu kabajamoo obbo Gorramoo bulchaa bulchiinsa aanaa Mattuu kabajamoo obbo Darajjee bulchaa bulchiinsa ganda gabaa guddaa kabajamtoota hoggansa aanaa Mattuu kabajamtoota jiraattota ganda gabaa guddaa akkasumas keessummoota sagantaa kanatti argamtan hunda dura sagantaa baay'ee miidhagaa eebba waajjira gandaa irratti argamtanii waajjira kana waliin eebbisnee tajaajilaaf banaa gochuu danda'uu keenyaaf baga gammaddan baga waliin gammanne isiniin jechuun barbaade. Bara bajataa 2017 mootummaan naannoo keenyaatii fi paartiin mootummaa keenya hoogganu tarkaanfiin jabaa inni fudhate keessaa tokko tajaajilli gara hawaasa keenyaatti siquudhaa qabaadha. Uummanni keenya daandii dheeraa deemee tajaajila argachuu hin qabu. Kanaaf uummata keenyatti tajaajilatu siquudhaa qaba. Itti deemuudhaa qaba jedhee tarkaanfii mootummaan naannoo kamuu hin fudhanne mootummaan naannoo keenyaa fudhateera. Gandoonni baadiyyaa yoo xinnaate ijoollee keessaniin ijoollee amma tokko baratan ijoollee kutannoo qaban ijoollee isin gargaaruudhaaf qophaa'ummaa qaban ulaagaa adda ta'een filee gara gandootaatti gadi buusee jira jechuudha. Kun tarkaanfii jabaadha. Murtoowwan garaa garaa dabarsaa ture mootummaan keenya hunda caalaa murtoon bara 2017 darbe murtoo addaati. Murtoo uummata giddu galeessa godhate. Murtoo aantummaa uummataa qabudha. Hoggansi gadi bu'ee kun uummata tajaajiluudhaaf yoo xiqqaate bakka keessa taa'u. Bakka keessa oolu, bakka keessatti tajaajila kennu qabaachuudhaa qaba. Kanaaf diizaayiniin qophaa'ee gadi bu'ee har'a kan arginu kun yoo xiqqaate uummanni ganda gabaa guddaa humna keessaniin yaada keessaniin maallaqa keessaniin waliin dhuftanii mana kana fakkaatu waajjira kana fakkaatu ijaarrataniitu waan ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf kun injifannoo guddaadha. Waan guddaa gootanii waan guddaa gootan kanaaf al tokko ofii keessan hamilee kennaa. Diizaayiniin karaa mootummaa naannootiin qophaa'ee dhufee yoo xiqqaate kutaa 7 asitti kan agarra garuu dabalataan kutaa 2 kutaa 9 godhanne obbo Darajjeen faana. Kutaa tokko kutaa manaa jalaa dabalanii akkasuma kutaa kiinii koomishinii naamusaaf inspeekshinii akka paartiitti hojiirra oolmaan karoorota sagantaawwan paartii maal fakkaata waan jedhu caasaa hojii kana ilaaluudha waan ta'eef wanni gaaraa dhufu waan numaatii miti. Akkasitti fooyyessanii akkasitti waan dabalataa godhanii milkeessuun akka danda'amu sinirraa arginee jirra waan ta'eef kaanillee irraa bachuu danda'uudha qabachuudha. Ergamoota karaa kabajamoo bulchaatiin ka'an jiru waa xinnootti dabalatan haasaa koo xumuruu barbaada. Godinni kun godinaalee jijjiirama olaanaa galmeessaa jiran keessaa godina tokko. Keessumaa tarkaanfilee mootummaan bocee gabbuuse initiatiiviiwwan mootummaan bocee gabbuuse hojiitti keessatti godina gara fuulduraatti tarkaanfataa jirudha. Kana keessaa immoo aanaan Mattuu aanaa tokko. Gandi keessa jiru kun immoo ganda gabaa guddaati. Haala mijataa qaba. Mattuutti maxxanee jira. Uummanni aanaa kanaa hoggansi aanaa kanaa carraa misoomuu aanaan kun qabu tokko lama sadii jettanii dagugdanii adda baastanii carraa kanarraa uummanni aanaa kana fayyadamaa ta'uu akka inni qabu haala mijeessuudha. Wanti yaaltan jira kun cimeetti fufuudhaa qaba jechuudha. Obbo Darajjeen Faanis ganda kana hoogganuuf kan paartii mootummaan keenya carraas ni kenne
akkam goone ummata ganda guddaa kana gara jireenya fooyyaatti ceesifna waan jedhu tokko lama sadeettanii waan jalqabdan qabdu isa cimsanitti fufuu danda'uudha qabdu. Lammaffaa hundaa ol sirni kun akkatti hin fufne asiif achi kan qalaatti guuru keessaa alaa jira. Sirna kana waliin duune waliin wareegama kaffallee ijaarran. Sirni kun ammallee tobbeedha. Hidda gadi hin fageeffanne. Sirni kun sirna isaa akkatti fufu cimuu qaba. Utubamuu qaba. Kanaaf immoo akkuma kaleessa dukkana irraa gara ifaatti ba'uudha qabsoo gurguddaa gaggeessaa turtan hoggansas jirtan dargaggeessas jirtan maanguddoon uummanni akka walii galaattas jirtan akkam goone aggaammii asiif achi sirna keenya irratti aggaamamaa jiru kana ofirraa qolachuu dandeenya waan jedhu kana sirriitti gadi qabdanii mari'achuudha qabdu. Gadi qabdanii mari'attanii humnaan waan nutti dhufuudha qabu kana amalaan tooftaadhaan gurmii keenyaan ofirraa deebisuu danda'uudha qabna. Kana yoo goone dhugaa dubbachuudhaaf rakkoo wanti dinagdee jalqaba irratti qabne jenne sana ofirraa yoo deebisne aggaammi sirna keenya irratti dhufaa jiru kana yoo ofirraa ittisne imalli keenya amma tokko gufachuu danda'a garuu duubatti deebi'uu hin danda'u. Imalli badhaadhinaa amma jalqabne kun akka waliigalaatti milkiin akka xumuramu nageenya keenya haa eeggannu sirna keenya haa utubannu hunda caalaa injifannoo akka siyaasaatti arganne immoo dinagdeedhaan dabaaluu qabna. Dinagdeen dabaaluuf iluu caalaa aanaa mattuu caalaa ganda gabaa guddaa caalaa haala mijataa kan waaqni badhaasne jira jedhee yaadu. Badhaasa waaqaa kana badhaasa rabbi nu badhaase sirnaan itti fayyadamaa jirra moo hin jiru wanna jedhu tokko lama ilaalaa jijjiirama fiduudhaaf hasochoonu yeroo taanu keessatti wanna amma jalqabdan kun ija godhatee bu'aa guddaa buusee injifannoo caalmaa akka walitti deebiinu abdii guddaan qaba. Warri maallaqa keessan tumsitanii humna keessan tumsitanii yaadaan tumsitanii mana kana fakkaatu ijaartanii fi warri qindeessitan galata guddaa qabdu ulfaadhaa fayyaa ta'an isin jechuudha. Amina labaafin. Bisa dulu 30 tanda.